Nagaa fi rahmata isarratti buuse. Amma gara dubbii keessatti deema. Dubbiin waan jirtu laala dur nafne dubbiin akkuma is dubbattan anaa gadi xiqqoon isiin xumura. Ammoo gaafa durii qarma keessatti Mogadashoo sana keessatti waan waliin lollu Alatiriyaa Tigree waliin lolla. Ummati Oromoo martuun haa dhagahu dubbii sana. Gaaf san eenyuun lolla? Haile Sillaasee waliin lolla. Deemanii Haile Sillaaseen dabarraan Mangistuu dabarree Mangistuun lolla. Gaafa Mangistuu san jarri lamaan hurriyyaa argatte, Tigree fi Alatiriyaan. Deebitee nu gaafas waliin lollu amma Tigreen nu gabroonfatte. Wanni kun maal? Oromoo maal fakkaata? Dubbii gaarii moo dubbii baddu? Dubbii baddu. Jawaab ana deema. Waan jirtu, subhaanallahi, jarri kutaa takka Rabbiin qulqullaa'ee nu kutaa 12, namni kutaa 12, kutaan tokko, kutaan 12, kutaa tokko, kutaan tokko gabroonfata. Waan badduu takka, waan Oromallee hin qabnu, waan biyyillee nu kofaltu, waan Rabbi birallee nama malaatiin. Ummata keenya mataa lafaa ol fudhadha. Walaa caqafnu. Dubbii nama na dura dubbatetti baraa fixee na dura dabar. Waan isinii dhaamu laalaa if gaafadhaa, mee isit deebi'a. Waan ammallee isin achi faaruun baasan Oromoo tuuta finniisaa lafa fi maaltu gadhiisa. Afaanin jettan malee garaa keessa isin hin jiru. Yoo silaa garaa keessa isin jiraatu kutaan takka ariisa dhaga'aan mukaanuu ofirraa ari'uu dandeessa. Gariin isaatti maxxananii isaatti ta'anii namni du'uu amma eenyu Oromoo lammii wal fixu jira amma. Alatiriyaan achi Oromoo fixu. Kan irraa gad deebi'e Tigree tarmaa achi fixu. Ammallee ganama kaan nama shan shan hin kennaa jettee isin irraa guuru. Hin kennitan, ammallee hin diddanii agartanillee. Guyyaan hagana irratti qurquu yoo naa eegatin hin dhufu. Guyyaan bishaan har'a isin dhufe, har'a harkaa qabdan. Waan jiran afaan tokko ta'a, ila lafitti ta'a, waan aanetin ummata san waliin gaafa san lollu ka amma ammoo ammallee deebi'anii isaan nu gabroonfatanii gabrummaa isaanii, gabrummaa nama shanii jala deemne, namni miliyoona 35 jala deemne waan fakkaatatiin ta'anii harka dura qabachuu miti. Bilisummaan kana malee hin argamu. Kana waan bilisummaan argamtuun kanaan argamti. Ammallee niyyaan argamti. Ammallee onneen argamti. Bilisummaa yoo jedhan keenya namni gariin maqaa isiitti iyyuu hin beeku bilisummaa. Wamsin taatee hin beeku. Ka beeku otoo silaa inni keenya martuu beeku. Waan xiqqoo tana namni qawwee ittiin dhawu. Dhaga'aa fi dullaan biyya keessaa ari'uu dandeenya. Rabbi sodaadha. Wanni namaa miti. Wanni bineensa isinuu hin beektan. Gaafa achii bahullee waan isiniin jedhee bahee hin beektan. Goobba keessatti waan isiniin jedhee bahe hin yaadattan. Gaafa bahan isallee bakka itti wal lolle mara hin yaadattan, nama biyya san keessa jirtan. Lola Malkaa Qarsaa ka Hoborsuu jalaa, lola Warre ka bu'a karaa, lola Daannessaa ka gubbaa dirraa, lola itti aanu ka bu'e ka gaara Waleensoo. Hin beektan waan gaafsan bu'eef waan ta'e. Hin beektan ammallee lola irraa qararri'it irraa gabuu waan hin ta'e hin beektan. Hin beektan ammallee lola Malkaa Meexxii. Hin yaadattan, namni sun martuu yaadadhaa, beekaa, laala. Hin duune, nu har'allee ma jira. Namni gaafsan achitti lolu qaallichi tokkotti nurraa hafe, biyya hafe du'e, mucaan tokko hin duune, hin jira har'allee. Ammallee akkasitti hin deemmachuu ni jira. Ammallee hin haftu. Abba isii faana deebi. Abba isirraa goree lafa faana deebi. Nu ammallee kanaan deemuu jirra, irraa nafu. Kanaan deemuu jirra ammallee. Lameen sun nu gumeeffatu. Waan isinii dhaamu sanii dhagaa sana caqaftaniif galatoomaa, ammoo waan isinii dhaamu if laala. Waan isin gabroonfataatillee laala. Waan nigdii isin dhoowwee fi adda nagatata. Waan matooma isin dhoowwee matooman fi adda deemmata. Tolee takkachi isinii ta'anii madaawweenaa jedhanii waa takka illee nama qabatu nugusa keessan jedhanii. Nugusi ka waa dalagu, ka waa mari'ate, ka waa godhu. Isuma bira fuudhanii nama ajjeesan xiyyiitiin. Maal moonaa isaa keessan nama gam xiyyiitiin ajjeesan Oromoo? Oromoo moonaa isaa keessatti nama gam xiyyiitiin ajjeesan? Laalladha. An dubbii kiyyaarraa asirratti dhaaba. Wani dibii asiniin jedhu hin jiru. Lafaa ka'a, ila banadha, akka ummati itti deemutti deema. Assalaamu alaikum.